Hajjii walaloo si haa dubbisu. Gurrillee dabarsuu jalqabe jaartii haga biyya galte kana. Sagalee isaa isa achi fakkaata bar. Aace. Wayye wayye, dhagaan jira. Dubbisuu dandeessaa? Iddoo walaloo jirtaa? Inni ta'a, rakkoon qabu. Faaruu gabaabaa, walaloo gabaabaa wayii isin haa dubbisu, bareedadha. Itti fufi. Miira keessa nu galchu hin dubbisin aboo, walaloo kan miira keessa nama galchu hin dubbisin. Walaloon kan kee waa'ee maaliiti? Hin baata miira keessa, abshir, deebiin baata. Mute godhi. Sheekamu jedhi, itti fufi Aace. Morkiif hamiin hammaatee, hunduu ofittummaa nyaatee, imala ofii deemaa deemsa ofii miidhagsatee. Dhiigni homaan falatu lola'us akka lagaa, tokkummaan yoomuu falaa ilaalaa mee alagaa. Gaarri waliin dhaabbame maaliif dhuunfaan diigama? Inni wixinee kaa'e kamiin dagatama? Sabaaf qaalii dhaatee, jireenyaan aarsaa laatee, inni sabaaf wawwaatu kamiin na dagatee? Irbuu qaalii koo gatee maaf anaanis dagate? Kan karaa dheeraa imalte jibbiif hamiin kaleessaa, har'as maaf itti fufa, yaa namaa na dhageessaa? Lammiin har'aas maaf kufa akka kaleef dheengaddaa? Maaf ekeraan goototaa har'alleen ciisee gaddaa? Ilaamee yaa nama koo isa maqaan ol guddaa, maaf waadaa koodee nyaattee achirra teessee mugdaa? Jaalalaan wal ijaarra, dhiisi ormaaf wawwaatu, gamaa sobeef fakkeessa lakkomaa siif hin laatu. Osoo jiruun hin dhiinne koottaa lakkii imalaa, ofii wal miidhuu dhiisaa jaalalaan wal ilaalaa. Dhiiga lakkuun lola'ee, imimmaansaas faca'ee, mormaatiin aarsaa ta'ee anaaf siif kuni ta'ee. Dhiiga lakkuun lola'ee, imimmaansaas faca'ee, mormaatiin aarsaa laatee anaaf siif kuni ta'ee. Alaa eeguun hin falu, deemii faloo faladhu, utuuf tarii dhiisitii haqa badde argadhu. Haajee mucaa Jaalala bareedaadha. biyya kana nyaata. Bolloo kiyya, eessa jirta? Wow. Leenca kiyya. Allah rabbii kiyya. Baay'ee baay'ee. Ayyee, walaloo tana dhaggeeffadhaani. Duddi koo siif haa citu, follow si godhee jira. Ishii follow deebisi. Eessi isiniin deebisa, waaqa galatooma, alfaadha galatooma. Dubbiif jiruun hammaatee, callisuuf garaa nyaatee, hunduu hooqqataa bulaa keessa isaatti maraatee. Dhukkubbii dawaa dhabde hundumtuu dhukkubsatee, himachuuf waan ulfaatuuf keessa isaatti dhoksatee. Hundumtuu haqa dhabee godoo taa'ee asaasa, yaada asaasaas malee eenyutu isaan caqasa? Barbaachaaf deemuu dhabeen mana taa'ee dhiphata. Tarii ni dhuftii jechuun abdiin taaneen eeggata. Haqnis aariin guuttamtee deebi'uuf fedha dhabdee, kaayyoodhaaf osoo fiigduu karaa sirriirraa si dabdee. Ani silaa nan kufee, anoo silaa nan ka'e, hundinuu osoo beekuu aarsan isaaniif ta'e. Maaf callisee tuutaa, maaf callisee asaasa? Homaa miti, haa ta'u, anoo gumaa koon baasa. Jechuudhaan gadda baattee kophaa isheetti asaasti. Gaddaan keessi ishee cabaa akkamiin gumaa baasti? Kanaafuu isin deemaa, maaf callistu yaa jamaa? Osoo isin aarsaan ta'in haqni akkamiin argama? Deemitoo aarsaa ta'ii, abdiin eeguu kee dhiisi. Kufaatiif awwaallamuu haqa kan kee hambisii. Ammas abdii isaan murre hundumtuu eegaa jira. Lakkii mee eeguu dhiisaa, deemaa barbaadaa firaa. Ofiitiin asaasanii ofiitiin dudubbachuun, hin dhufaa laata jechuun godoodhaa gad mil'achuun, lakkii falan ta'u, lakki murtoon fidu. Kanaafuu maaf teessa, maaf baateen barbaaddu? Beekaa ilma Oromoo, qaalii ilma sabaa, yoo isaan dhageessanii hubattaniin maal qaba? Eegaa alaa eegaa hin abjootiin abjuun taanee, lakkii deemii fudhadhu haqa keessitu aanee. Jechuudhaan dhaamsa dhaamee barbaadaa jedhee malee, garuu hunduu callisee kunoo taa'etoo laalee. Taa'uun wayyumee deemaa, lakkii mee yaa uummataa, nama jooree jawware, nama aarsaa laatetu haqa badde argata. Yoon bitaarraan ilaalee mirga kan koos madaalu, hunduu dhugaa fakkaatee yommuu anaan ilaalu. Ilaalee madaaleen hundumayyuu taajjabee, deemeen dubbatti kan koos na qabee. Lakkii koottu deebii, yeroon kun sirrii miti, osoo fi galman gahinsi godhattee imalti. Tokko Kanaafuu koo mute deebii godhi. rakkoo kee asabadhu, aariif rakkoo keessa kee anarratti baafadhu. Yommuutii barri darbe yeroo dubbiif mijatu, yeroo dhagahaan dhufee rakkoo kee siif hubatu. Dubbattee dudubbattee xaarii kan kee baafatta, yeroo dhuma sana ati nageenya argatta. Kana dhaggeeffatee keessa isaarraa fudhatee hundumtuu haqa gateet waadaas irraanfate. Kunoo taa'eetoo eegaa ammas gowwummaa baatee ammas taa'ee eega malee mee yoomuma argatee. Kaansaa saba isaatiif jedhee lubbuu isaa wareega. Kaan immoo wareega nam biraan bilisummaa eega. Kaan isaa jiruu kan isaa ganeet saba isaaf jiraata. Kaan immoo kan ofitti dabaleet kan sabaallee nyaata. Kaan isaa sobaan soba jedhee dhugaan dhugaa jedha. Kaan immoo dhugaaf du'a hawweet sobaaf jiruu fedha. Garuu immoo waa'ee guutaa dubbadhee yoon haasa'e gaariidha. Yoon himee dubbadhu immoo warra kaaniif aariidha. Maaf kan isaanii yaaddu dubbiin natti ulfaata. Waa'ee gootaa dubbachuuf dandeettiin qabaa laata? Isaanoo aarsaaf rakkoo dabarsuun gootaan waamamanii, kanaafuu aarsaa tokko malee, wareegama tokko malee waa'ee gootaa dubbachuun naaf ta'aaree ani eeyyan naaf hin ta'u. Eeyyan naaf hin ta'u waan gootaa haasa'uudhaa miti maqaa isaayyuu dhahuun, garuu anoo lakkii ilma isaa waanan ta'eef, dhiiga isaa waanan ta'eef, waan isaa dubbadheen kunoo ragaa ba'eef, imaanaa guddaadhaam kan hin sitti kenne, nama hundaa oliis an si'i namane. Eessa jirta maaloo kootu yaa firaa, maatiin godoo banee si eeggataa jira. Waadaa naaf galte san ni yaadattaa laata? Moo jiruun ulfaatee dagatteetta laata? Hangan lubbuun jiru addunyaa kanarraa murtoon gammachuu koo suma harka jira jechuun dhaamsa dhaamee haqaaf karaa banee, garuu ni sodaate lakkoomtuun dubbannee. Jibba garaatti guunnee ijaan dalgalaalaa, isa karaa deemu dhahaatoo sakaalaa, arrabaan nama heddaa jechaan nama madeessaa, hammeenyaaf lafaa ka'aa gaarii jalatti dheessaa. Akkamittiin obboleetti, akkamiin obboleessaa, iddoo sanaa of kaastee iddoo guddaa of keessaa. Afaaniin damma nyaannee keessatti immoo hadhaawaa, osootii dhukkubsannuu wal dhorkanne kaadawaa. As teenyee gama laallaa sittis xaxna shiraa, mee anoo haa gaafadhu badaan akka kee jiraa. Osootii akkas gootuu akkamiin obboleessaa, akkamiin achii kaatee tarree namaa of keessaa. Gurra keessatti guunne hamiif dubbii hammeenyaa, gaafa jaarsaa fagaannee gaafa diigaa wal geenya. Isa diiguuf harka reebaa, isa jaarummoo qeeqaa, akka nama maraatee isa bitaan mirgaa jeeqaa. Ofiidhaaf laanne bakka gaariif miidhagaa, dhiiga namoota dhugaa tuttufaa akka gagaa. Jaalalaan fakkeessinee jibba walitti geessaa, isa gargaaru fakkaannee bakkeedha wal majeessaa. Ofiidhaaf laanne bakka gaariif miidhagaa, dhiiga namoota dhugaa tuttufaa akka gagaa. Jaalalaan fakkeessinee jibba walitti geessaa, isa gargaaru fakkaannee bakkeedhaa wal madeessaa. Akkeettu osoo jirtuu akkeettu fammeessaa, akkamittiin of fuutee tarree namaa of keessaa. Lagannaa fakkeessine lagannaa isa gaarii, kan keenya fakkeessine kunooti dhiibna daarii. Waan gaarii fakkaannee nyaata dhiisnee oolla, karaa biroon immoo waliif qonna boollaa. Isa gaarii fakkaannee afaan gaariis dubbanna, kophaa immoo godoo teenyee nama biraas amanna. Salaamii akkamiin tarree namaa of keenya, hojiin hammaan guddate hin jiru akka keenyaa. Mana jiissuudhaa deemnee afaaniin jabeessina, keessatti immoo inaamnee gadda isheedhaaf hawwina. Dhugaadhaaf harka dhoofnee keessatti immoo balleessaa, akkamiin obboleetti, akkamiin obboleessaa. Iddoo sanaa of kaastee tarree namaa of keessaa. Silaa badaatiin yaaduun seexanaafuu hin taane, osootii kana beeknuu nuti immoo duuka yaanee, mee maali bu'aan keenya, maalirraa arganna, mee si haa gaafadhu bar meeqa jiraanna. Ani dhaamsan sii dhaamaa na dhaga'i adaraa, hojiin kee guyyaa har'aa boru immoo si dararaa. Wanta facaaste hunda ofii keetiif hammatta, dhala gaddisiistettaatis gaddaa jiraatta. Kanaafuu lakkii dhiisi, qalbii kee jijjiirradhu, nama kuffisuu dhiisi, isa kufe kaaffadhu. Gadda namaan gammadin, gammachuu immoo hin gaddin, lakkii gaarii hojjedhu siif hin ta'u badiin. Abaarsan osoo hin taane eebbifamii jiraadhu, dafqa namaa osoo hin taane kan kee baasii soorradhu. Jedheetiin sin gorfadha, dhala ormaayyuu hin gorsu, kanaafuu lakkii dhiisaa kottaa dachii marsu.